Kamaatii toltu. Rabbi si haa godhu. የምትፈልጊውን ህይወት አላህ ያኑርሽ። Amiin amiin. የምትፈልጊው አላ luxury life ይኑርሽ። Abbo Rabbi Lamborghini si haa kennu. ኧረ ውይ አሜራሪሌ Rabbi si haa kennu. Agartee kennaa Rabbi si kenna bareeddu tiyya. ጃፈርዬ። Sanin sagalee ol kaasee እኔ እናት ድጋሚ ድጋሚ። ሁሉ ቀንሰው። አሁን ይሰማል ድምጼ? አረ ድገሚው ነው ያልኩት እንጂ የቅድም የጠራሽውን ነገር ድገሚ ውስጥ ተመላልሰሽ። Luxury life አላህ ያኑርሽ። አላህ ነው የሚሰጠው። ሰጪ አላህ ነው። Lamborghini አላህ ይስጥሽ፣ Ferrari አላህ ይስጥሽ። እረት ደበሌ si haa kennu። አረ አሚን አሚን አሚን። አላህ የፈለግሽውን ህይወት ilaal xiqqaa guddaan si haa kabaju ጊዜያት ወሴን Rabbi namni ol si jala haa ka'u ሁሉም ቦታ አላህ በቃ የሆነ ተሰሚነት አላህ ይስጥሽ። አሁን እንዳለሽበት ካለሽበት በላይ አላህ ኑሮሽን ያስተካክልልሽ። የባልሽን ርስቅ አላህ ያስፋልሽ። የቤተሰቦችሽንም እንደዛው። Mucattiinan maaliin ol kaatee si haa wallaalan. Ol ka'uu kee malee gaddeebuu kee Rabbiin abboo Rabbiin du'aa godhaa ture beete. አዳማ ምናምን waan jirtu ነው fakkaate bar። አዳማ አካባቢ ግን አሁን ያለሁት ዱባይ ነው ያለሁት። የአዳማ ልጅ ነሻ? ጠባኑ ማ ከዛ jirta አንቺ አቤ ስትያት። በጣም ነው ከና ዱዓይ ለማድረግ የገባሁት ገብቶሻል። ዱዓይ ጎቾ ተንቀጠቀጥ። የት አባቱ ፈታ ብሏልሽ ፈታ ጀዲ። ማለቴ no ዱዓ ላደርግልሽ ነው እንጂ የገባሁት። እሺ አረ ይመቸኛል። ይሜ በጣም በጣም። በጣም ስሙ በድሜጣ ነው ረና ገዲ ዱዓይ ወዳፊ ቆይ ተካ ዕጣን አጎ ቱረና bareedduu akkas. Biyya waan jirtu ነው fakkaate bar. No biyyan jiru. ስሚ Rabbi ሀጃቲ haa guutu አሚን ጀሪካ። አረ ጅቻን። ላ ወላሂ ላዚም እየሰከስኩ አይደለም፣ ከልቤ ነው ዱዓ የማደርግልሽ። አረ በእናትሽ እኔ ከልቤ ነው አሚን የምለው። ቆይ ስልኬ ላስቀምጠው ከፈለግሽ ራሱ ማለት ነው። እንደዚህ ላስቀምጠው። እሺ ይኸው። Mirqaanee jira Rabbi du'aayii teelal abboo jaarsa kee jiruute Rabbi qabeenya sitti haa kennu. Abboo Rabbi jaalala keessan isinii haa mi'eessu. Abboo mucattiin jaalatami ati. Maaliin ol kaatee Rabbi si haa wallaalan. Amiin. Rabbi qabeenya sitti haa kennu. Ijoollee sitti haa kennu. Yoo ijoollee barbaade ijoollee Rabbi sitti haa kennu. Agartee ijoollee barakaa qabu. Ijoollee imaana qabu. Ka si fakkaatu. Ka biyyaa toltu. Ka maatii toltu. Amiin. Rabbi si haa godhu. የምትፈልጊውን ህይወት አላህ ያኑርሽ። አሚን አሚን። የምትፈልጊው አላ luxury life ይኑርሽ። Abbo Rabbi Lamborghini si haa kennu። ኧረ ውይ አሜራር አላህ የፈለግሽውን ህይወት ilaal xiqqaa guddaan si haa kabaju ጊዜያት ወሴን Rabbi namni ol si jala haa ka'u ሁሉም ቦታ አላህ በቃ የሆነ ተሰሚነት አላህ ይስጥሽ። አሁን እንዳለሽበት ካለሽበት በላይ አላህ ኑሮሽን ያስተካክልልሽ። የባልሽን ርስቅ አላህ ያስፋልሽ። የቤተሰቦችሽንም እንደዛው። Mucattiinan maaliin ol kaatee si haa wallaalan. Ol ka'uu kee malee gaddeebuu kee Rabbiin abboo Rabbiin miqanyaa keellee Rabbiin ajjeesin akkanumatti si haa laalan. Hinduun miqanyaan taa jiraattu. ምንም እንዱኩብ መታኑ ይዛን እንዱኩብ ምክንያቱም ማየት አለባቸው። እና አላህ ብቻ የምትፈልጊውን ህይወት አላህ ያኑርሽ። አላህ ጥሩ ጥሩ ልጆችን ይስጥሽ። በረካ ያላቸው ልጆች ይስጥሽ። እድሜ ያርዝምልሽ። Rabbi urmiillee si haa dheeressu. Jaarsa keellee urmii haa dheeressu. Nama hortanii galmaan geessa Rabbi sin haa taasisu. Bareedduu tiyya እና በጣም ነው የምወድሽ። ከዚህ በፊት ከዚህ ከናንድሮ live ወዲ ሰነት maybe አሁን ስለንትን ስላልሽ ነው እና ረቢን። ተመችተሽኛል። ወላሂ ደስ የምትይ ልጅ ነሽ። Follow kanaan dura follow si godhee jira garuu ወደ Deebisa qoyama follow si deebisee hin jira. ተመችተሽኛል። እና ዱዓይን tiyatun immoo maqbuul agartee. Aboo du'aa illee akka ajaa'ibatti beekta. Aboo du'aa tanti ajaa'ibaatti dhugaa rabbiin. ወላሂ ላዝም እየሰከስኩ አይደለም። ወላሂ namni ቀለድ ወረበል ካባ ከምሬን ከልቤ ነው ዱዓ እያደረኩልሽ ያለው። የኔ እናት ነው። ሰዓቲ መቅቡለት የተውን በፊት ታውቂያለሽ። መቼ አሚን። ዱዓይ መቅቡል እንደሚሆን አታውቂም። ደግሞ especially ዱዓይ ከልብ ሲሆን ደግሞ ወላሂ ላዚም አላህ መቅቡል ያደርጋል። እውነት ነው ወላሂ ረቢ። አላህ የምትፈልጊውን ነገር ይሰጥሻል ኢንሻአላህ። Jiraadhu, urmii dheeradhu. አሚን አሚን። አምሮብሻል። ከዚህ በላይም አላህ ያሳምርሽ። Like more ካገባሽ በኋላ ውበት ጨምሮ አላ እንትኒ ኬሲ ሀ እንትኒ oh my God ሰበኩት አካሲ በሬዱ። ብራውኑ ወደቀ። እንትኑ remote ኡ እንትኒ keessatti kubera kon qabu. በቃ ዱዓይን qeebalamtee waa caccabnaan ja'aan dur. ዋጅግና ርስቅ ነው ያለ እና የሆነ ነገር ሲሰበር ነው ርስቅ ነው ትላለች። Akkuma sani ርስቅ ዱዓይቱ መቅቡለ ta'e chaapaa irratti dhayi. Yaa galatoon bareedduu kun. Ayyeen maatiyya. Galatoon wallahi atilleen rabbi yaada muraada keessi faa guutu. በጣም ነው የማመሰግነው ወላሂ። ወላሂ ስልሽ ከልቤ ነው ወላሂ። አላ ዱዓውን ያደረኩልሽ አላ ዱዓይ መቅቡል ያድርገውና ያሳየኝ ያለሽ አሁን አማሌ ጫፍ ረጅራ አርገጅራ ምርጥ ትዳር ምርጥ ልጅ jaarsa bareedaa jaarsa sirrii qabu jaarsa birrii qabu rabbi sii kenne ammallee ijoollee babbareedduu yaa ka isa fakkaattu ka si fakkaattu. ኢንሻአላህ። እሺ ማቲ። እሺ እናቴ። እና በጣም ነው የምወደሽ። እሺ አመሰግናለሁ። እኔም በጣም እወድሻለሁ። አመሰግናለሁ። እኔም አይ እሺ በሬዱ። እሺ እናቴ ቻው። Guys, oowwi gammanuma kiyya kana moo addunyaa guutuu oowwaa jira. Ayi. Kuni waan biraati. Manni guutuun kophaa dubbatu jira. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumaki. Jira. Siruma sifankalcha. Eh? Yaaddam deebatte dhabamta haa. Wallahi ni yaaddamtee misa waan kana. Nin jira baraani ni jira. Turtaan isiif ibsaanoo. Nin jira ishin maashaallah. Baga jiraatteen gaa maashaallah jireenyi keessan bareedaadha. Akkumatti haasa'e moo ciisaa jirta? Giseen nun gisee masii masalaatanii maayikii teenya maal maachisuuf deemu. Sagalee jinjanaa fakkaatti bar. Inuma rafee dhugaa dubbachuu laa wallaahi sagalee wahii akkana. Akkanumatti haasa'e? Akkanuma haasaa dhugaa dubbachuu. Koof lafa egzeetti sila Ingiliffaa lamaaf sadii xabbitti gootee faa bar waan biraati bar. Ingiliffaatti fayyadamee xiqqeeshoo abbaa lamaaf sadii. Maal jechuu gaa maayikii afaan Oromoo dubbanna malee afaan biraa dubbachuu maal maaf deemu. Sagaleen suuta dubbatan beektaa suuta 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 dubbatta yaa bareedaadha. Aduu suutuma dubbattaa maayikii. An akka ammaa dargaggoota naasoo jira. I don't know. Ndi akkasitti naasoo akkasitti naasoo jiran. Hai. Aan dhugaa sagaleen kee xiqqaadha. Kun sagalee jaarsa waliin haasa'u. Bikka takka takka bikkatti sagalee baastan filadha. Akkaataatti jechuun bifa haasootan. Kun sagalee jaarsa wajjin haasootu. Nagaa jaarsa sagalee suutuma laaffistee faati dubbatta because akkas fiqirii gisee waliin haasoitan haasa'u jaalalaa gisee haasoitu mashiin gaa si bira jira addunyaa dhageessuun qabu suutuma haasoita. Egaa akkasuma hanga ollaa fi gandaa fi wanti makaddaan ciiste hundi lafaa ol kaatee sossotutti haasa'uu qabu suutuma dubbatta. Sanuu sun jaarsi kee malee. Kun miidiyaa irra dhuftee yoo itti rakkoo dabarra. Ay, laakaa duba maakii ta'e akkumaan dubbachuu qabutiin dubbadha malee dirqama akka namaa dubbii kiyyare akka namaattu kalaama kiyya. Speedii tiide speedii. Makiinaan speedii qabdi tiide xiqqishoo gisee haasawti. Dhugaa dubbachuun maakii ni lallabdee naan jechuu keeti moo? Amma wayyeessite kun haala amma sirrii jirta xiqqoo. Sila ni lallabdee naan jechuu keeti moo? Amma sirrii jirta. Wallahi amma sirrii jirta amma gisee haasawuu jirtu. Taree sun bar sirrii miti bar. Wayi, taree kusan dhugaa. Taree kusan dhugaa miti. Maal sitti hime bar? Akka nama hin dhageenyetti maakii ujjumee qabsiiftee deebitee fi waan naan jetta. Yaa haadha tiyyaa si dhagaan jiru manni guutuun har'a oowwii meeqas jira qomee ilaaleen dhufa. Oowwii 39 jira jee. Bakka biyyi guutuun amma namni hundi yoo dubbate ni aara si galee. Amma ni aara haala kanatti. Si galee an amma aaraan jiru garuu manni iddoo wasaniif xiqqoo. Osoo takiifni ilaalle takiifa jala taa'u jiru natti oowwee akka malee. Mukayyafni jira maakii. Yoo sagalee kan kee kanatti itti taate fa'aa daranuun manni oowwee anis oowwaa silkiin keessa dhukkaatisaniif bar. Ani beekaa qabaa siraati keessaa jira bira eegaa. Anka ati bar anka hedduutti ani meeqa haasee bar. Ee wallahi. Hai, dhugaa dubbachuun maakii ta'e haalumaan haasaatti jiru amma faa maal jechuudha. Mee viidiyoo banadhu. Hayyeen hin baradha. Guys ni oowwaami isin bira oowwaan jiru. Arra wayii oowwaa arraa miti barbaatiin oowwaa seentee maakii. Baatiin oowwaa seentee jirti. Turtee bar sargii deemuun deemtu. Haloo. Hin dhaga'amu. Sitti hin dhaga'amu maakii. Ni dhaga'ama. Ammoo amma alaan haasa'aan jiru dhugaa. Amma alaan haasa'aan jiru. Viidiyoo banadhu. Okay. Madaamtu itti dhufe fakkaata. Maal ta'e sabboontu? Maakisha, anis hin banadha. Biraa hin deema.